بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وجعل السعادة بإتباع رسوله صلى الله عليه وسلم، وجعل الشقاوة بمخالفته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يا ربي يا الله، يا موتي olaanu khadiinnu khannitee akkaan jaalannu. Wallaahi lubbuu teenya diinirraan qusannu, tasirraa barbaannu sabaatanuu qannu. Yaa Rabbi yaa Allah, yaa mootii olaanu khadiinnu khannitee akkaan jaalannu. Wallaahi lubbuu teenya diinirraan qusannu, tasirraa barbaannu sabaatanuu qannu. Eegala dubbii koo je'ee bismillaahi, asiin nagayuudhaaf alhamdulillaahi. Siin faarsammaas rabbi rabbi yaa ilaahi, keessa yaada kiyyaa ummataan nagahi, muraadaan nagahi. Yaa rabbii olaanuu tasirraa barbaannu sabaatanuu qannu. Nagahaaf rahmata buusi nabiyyitti, keeysarraan cinne hanga qiyaamaatti. Aaliif sahaabaasaa hunda muuminaati, warra diinnuun gahe hanga ammaatitti itti dhangalaasi. Rahmanni keen dhumuu tasirraa barbaannu sabaatanuu qannu. Assalaamu alaykum. Qilleensumarraanii kan bahaa fi dhihaa, isin muslimtoonni cunqursaa jaraatiin harrakko jirtanii, roorroo kaafiraatiin warri hidhamtanii, abshirnaa sabbaraa, waa takkan taatanii. Jazaasi haa galchuu rabbiin jannataanii, isin haa milkeessu jannata olaanuu tasirraa barbaannu sabaatanuu kannu. Yaa Rabbi yaa Allah, yaa mootii olaanuu khadiinnuu khannitee akkaan jaalannu. Wallaahi lubbuu teenya diinirraan qusannu, tasirraa barbaannu sabaatanuu qannu. Silaa ilmi namaa lubbuu naman baasu, rabbii uumee beekaa lubbuu guyyaa baasu. Kaafirri durattis takkaa nurraan teessu, yaanni sii diin islaam lafarraa balleessu. Diinsaa rabbiitti isaa wallaahi hin dandeessu, tabahaa fi dhihaa irrattuu walgeessu. Iccitii isaanii jalaa haa facaasu, yaada marii isaanii wal afaan haa deebisu. Bineensa diin nyaachuuf halkan guyyaa yoosu, seefii gama isaa rabbitti haa buusu. Rabbiin takkaan dhiisu kaafira duraanuu, tasirraa barbaannu sabaatanuu kannu. Yaa Rabbi yaa Allah, yaa mootii olaanuu khadiinnuu khannitee akkaan jaalannu. Wallaahi lubbuu teenya diinirraan qusannu, tasirraa barbaannu sabaatanuu qannu. Abshiraa ummata nabiyyi rahmataa, gaaf tokkoon hirkannaa rabbirraa furmaata. Dhiiroo muslimtoonni akkamit jiraata? Harqoota kaafiraa dabareen baadhata. Haqqii rabbii guutuuf muslimni jiraata, diin isaa ol qabuuf kanaaf tattaafata. Kana iyyaan arkuuf kaafirri maraata, silaa jazaa isaa namuutuun hirkata. Silaa aakhiraadha gandittichi yaanuu, tasirraa barbaannu sabaatanuu kannu. Isinis yaa jarri warri nu dhiibdanii nu cunqursuu kanaaf mee maal harkattanii? Iyyaan nu arkuudhaaf maaciisa dhabdanii, dhiitachaa ooltaniis waa takkam fiddanii? Diin nuti baannu Khaaliqa abbaanii, yoo loltannuu miti lolaa Khaaliqaanii. Diiniin abbaa qabaa Khaaliqa olaanuu, tasirraa barbaannu sabaatanuu kannu. Gubbaan fayyaa taanus keeysaan dhukkubsanne, osoo nu laalanii keeysaan dirmammooyne. Afaanumaan illee iyyachuu dadhabne, kanaaf namuusne walumatti tasaasne. Mirga guutuu dhabne, hedduu roorrifamne, hunda rakkoo teenya rabbuma deeffanne, dafee nurraa fure. Yaa Rabbii olaanuu tasirraa barbaannu sabaata nuu kannu. Yaa qadiini machaa muslimaa sadduu muslima akka keetii haamtuun barbaaddu. Kheyriidha moo sharri wanni itti naggaddu aakhiraa fuulduraa xiqqollee itti yaaddu. Hanga hinaaffaadhaan marri maaniif gubdu maaliif hin daleyne waan bor si fayyadu. Aduwwiin har'aati fira keetti yaaddu waan hin taane jettee dheyxee itti kijibdu. Wallaahi siifiin himaa takkas hin fayyaddu Rabbii duuba jira waa takkallee hin fiddu. Silaa aakhiraadha gaafni wal himannu tasirraa barbaannu sabaata nuu kannu. Warra diinii isaa taa'uu dide irraa ka seenaan dubbatu gurguddaa kaafiraa. Takkaa hin milkooyne durii ilaa arraa muujizaan diin kanaa arraas numa jira. Alhamdulillaahi hedduu arkaa jirra itti haa jabaatu Khaaliqni gararra nuti musullimtoonni isatti haa deeffannu tasirraa barbaannu sabaata nuu kannu. Yaa Rabbi yaa Allah yaa mootii olaanuu ka diinnuu kannitee ka akkaan jaalannu. Wallaahi lubbuu teenya diinirraan qusannu tasirraa barbaannu sabaata nuu kannu. Yaa nama nu dhiibu mee wahiin si himaa yoo xiqqollee taate irraa fayyadama. Wanni dubbatamu barsiif dubbatama ka biraa hin jiru hin eegin gaahuma. Gurra qalbi qaahuun haa wal dhaggeeffannu tasirraa barbaannu sabaata nuu kannu. Khaaliqni gararraa mootiin mootii caalu arshi irratti ol ta'e ol tahuu isaan malu. Duubaa keessa beeka waa takka wallaalu hunda siini beeka waan kaafirri yaalu. Mistirii kaafirri wal keessa xawwaalu hunda siini harkaa isaa malu. Warra diinsaa diiguu qalbii keessa yaalu duriis boruus arraas rabbiin isaan ilu. Hedduu harkaa jirra waan irraa gammannu tasirraa barbaannu sabaata nuu kannu. Yaa nama muslimaa kan Rabbi dhugoomsu mee wahiin si himaa waan si gammachiisu. Dandeettii Khaaliqaa hachi si garsiisu waan xiqqollee ta'uu qalbii si wayyeessu. Nama muslimaatiin hafiis qoodeessu dubbii ajaa'ibaa waan si dinqisiisu. Nama qoonqoof ji'e diin isaa gadhiisu yaadni garaa qabu diinii dhabamsiisu. Yaadni isaa muslima asirraa balleessu sochii guddoo godhee ahbaashii qubsiisu. Waan itti hojjete Khaaliqni olaanu tasirraa barbaannu sabaata nuu kannu. Namaani murabbiin hogguuf issi kaase dubbii ajaa'ibaa waan rabbiin mul'ise. Nama yeroo dheertu biyya shoorarkeesse waan hin taane je'e muslima rakkise. Konkolaataa keessaa maskootiidhaan baase osoo namuun arkin qarree keessa buuse. Warri bira jiru makiinaa dhaabsise achiin biyyatti mee nama barbaachise. Bakki inni bu'e qarreerraa gaxaanu tasirraa barbaannu sabaata nuu kannu. Bakkitti kuntee biyyuma keessatti biyya fagoon sehin naannoo hirnaatitti. Namtichi kun duraan abbaa amantiiti eeganaa gurguree diin isaa horitti. Diinsaa abbaan dhabnee ni godhate itti kan fi hongee dhabe ta'e isaati. Du'aa'ii muslimaa qeebalee isatti hanga foddaan baasee isa garsiisutti. Hammaa sarkuu didee qalbii sudiinitti hunquuftuun banaadha isuma eeggatti. Yoo if arkuu baatan haadhumanii itti lola keenyaa miti lola Khaaliqaati. Nama injifatu waliin haa daawwannu tasirraa barbaannu sabaata nuu kannu. Yaa Rabbi yaa Allah yaa mootii olaanuu qadiinnuu kannite ka akkaan jaalannu. Wallaahi lubbuu teenya diinirraan qusannu tasirraa barbaannu sabaata nuu kannu. Meekkami fuudhamee nama hedduu keessaa hojiin Rabbal Izzaa na ajaa'ibsiisa. Kun maal isa dhiba akka fadhe baasa nasaruun lakkifne takkaa diinii isa. Arra qofaa miti sittin tahin baasa himamtee hin dhumtu Khaaliqa izzaansa. Hedduu nu garsiise waan irraa gammannu tasirraa barbaannu sabaata nu qannu. Bara 1400 dura warra diin cunqursee gurguddaa kaafira. Warra nabii morme irra kaahee shira seenaa nama lama siifiin himu jira. Abaa Lahabii fi kaan ilma Mughiiraa akka Rabbiin godhe nu garsiise jira. Dhibdee itti buuse Khaaliqni gararraa onneen keessaa baate baqeessitee gara. Namni itti dhihaatu dadhabe ajaarraa biyya hundaa jibbee dheessee maqeerra akkana cancalee. Khaaliqni olaanu tasirraa barbaannu sabaatanuu kannu. Wayta isaanii ammas aakhiraa khasaaraa abdii takkan qaban isaan Rabbi bira. Aangoo horiin isaanii asitti hafee irraa maaltu isaan dhorka azaaba Rabbii irraa. Way yaa khasaaraa jarri keessa seenuu tasirraa barbaannu sabaatanuu kannu. Akkuma kaan dhoosee onnee keessaa baasu isa kaan foddaadhaan nama keessaa haa baasu. Nama diinsaa diigu Rabbiin isan dhiisu shirri inni oofu takkaa galman geessu. Yaa Rabbi waan haqqii keetirraa nu meeysu sheyxaana diin irraa fadhu nu jallisu. Ati waan dadhabne dhabama taasisu haqa diin islaamaa gubbaarratti ol baasu. Rabbi suma qabna. Nuti kaabdannu tasirraa barbaannu sabaatanuu kannu. Yaa Rabbi yaa Allah yaa mootii olaanuu kadiinnu kannite ka akkaan jaalannu. Wallaahi lubbuu teenya diinirraan qusannu tasirraa barbaannu sabaatanuu kannu. Tiisaan diin rabbumaa hin danda'u namni osoo wal guuranii manaatti bahanii. Waan fadhe dalaguus humaaniisu namni rabbii garagalchee olchee bulcha koowni. Booddeenuma bada silaa makluuqnini guyyaa qiyaamaati silaa himannooni. Gaafas ni himata. Miidhamaan hundinuu tasirraa barbaannu sabaatanuu kannu. Namni diinsaatirraa naamusaan hin teenye arra duraas wallaahi takkaa hin milkooyne. Akka fakkeenyaatti garii yoo dubbanne seenaa nama hamaa tokkorraa fudhanne. Seenaa Fir'aawnaa kaafnee yoo dubbanne Rabbiin ana je'ee gaafas biyyaa hime. Rabbii olaanu je'eetu if yaame yaa ta'abii Muusaa gaafa isa yaame. Eessaarraa dhagahaa qalbii na googame Rabbii keessanii je'ee biyyaa hime. Asirratti waarre booddeenuma deeme aangoo horii isaa asit dhiisee deeme. Muusaaf waraana isaa fixuuf jala deeme waraana isaa wajjin bahar keessa dhume. Irraa moggaa takka ta amma dubbannu tasirraa barbaannu sabaatanuu kannu. Ammaas Qureeyshonni gurguddaan isaanii warri nabii Rabbii gaafas khilaafanii warri burqaa diinii goggoysuu ka'anii guddina diin islaam gufuutti ta'anii. Maqaa adda addaatiin nabii arrabsanii sahaabaa isaatiis hedduu azzabanii. Way akka Bilaal faa waan isaan godhanii lafarra shorroysan huccuurraa baasanii. Dhagaa namni hin fuune nam meeqaan qabanii isa gachiibsanii qomarra kaahanii. Sila akka isaaniitiin diin islaam haqanii diiniin hin haqamne ifiif haqamanii. Jarri waan zalaalam as turu sahanii irra hedduun isaanii Badritti dhumanii. Takkaa waan milkooytu baaxilli hundinuu tasirraa barbaannu sabaatanuu kannu. Yaa sahaabaa nabii mudeela qaqqaalii dhiira hireen tolteef jabeeyse jabbaarii. Way waan jarri dabarsan ajaa'iba sabrii haqiiqaa hubatan diin islaamaa qadri. Way eeysaa arkamti dhiirti akka Bilaalii yaa ummata ammaa mee biratti if laali. Qalbiin dhukkubsanne, yaa Rabbi nu yaali, marfee imaanaatiin goytaa nu tallaali, dafii nu wallaani. Yaa Rabbii olaanuu, tasirraa barbaannu sabaata nuu qannu. Mee Rasuula Rabbii maaliif arrabsanii? Sahaabaa isaa hoo maaliif azzabanii? Maaliif haqqii hima jechuu yaanni isaanii nama gabroonfatu guddoon hawwii isaanii. Yaanni sii tokkuma ta'ammaa tanaanii balaansi qabattee ati diin himnaanii. Haqqii ni dubbanna waa takkan fidanii, yoo harkaa qabaatan samii haa jiisanii. Jara sahaabotaa hagaafas kutanii teenya jara sanii arra hidhannooni. Yaa nama jecha koo dhagahaa jirtanii, Bilaal azzabamuuf gad hin dhiifne diini. Arraas karaa isaanii nuti isaa hordofnu, tasirraa barbaannu sabaata nuu kannu. Yaa ummata keenya, mee sittiin lallabaa, diiniin eenyu qabaa meesi malee abbaa? Hoggaa ati dhiifte irraa gorte moggaa, kanaaf aduwwoonni diinii kan kee dhiiba. Jarri barbaadanii biraa dhaban abbaa, kanaaf dirree bahee kaafirri nu dhiiba. Hirribni dheerate, mee yoomaa dammeynu? Tasirraa barbaannu sabaata nuu kannu. Diiniin har'aasitti laaftutti laalame, wayyaa seenaa isaa nammeeqaatti dhume. Way juhudii jarri gaafas godhee deeme, osoo arraan tanaa qalbiidhaan laalame. Wayita abasaanii osoo madaalame, arraan tana osoo keessatti laalame. Muslimtoonni silaa arra hurriyyoome, dhiibbaan kaafirtoota silaa irraa kaafame. Namuu bakka jirru mee ifaa barbaannu, tasirraa barbaannu sabaata nuu kannu. Quwwaanta Rabbiitii Khaaliqa hundaati, eegasii maas quwwaanta ergamaadhaati. Eegas booda quwwaanta muuminaati, Rabbii jee jira Qur'aana keeysatti. Eeganni nu shuumee maa ibsaarra nuti amantii Islaamaa irraa fagaanneeti? Gariin nama keenya sodaa kaafiraatiif rafee bulaan jiru yoomuma nahiiti. Makluuqan sodaatin akka Khaaliqaatti, haqqi isaa himi, irkadhu Rabbitti. Yoo isatti irkanne waa takka illeen taanu, tasirraa barbaannu sabaata nuu kannu. Silaa hidhaan tunis arra nuun hin baane, ergamaan Rabbiitu gaafas ni hidhame. Bara 3 guutuu nyaanni irraa dhaabame, akka ittiin seenne waraanaan eegame. Jalaa gubbaa hundaan shiritti godhame, ergamaan aalamaa akka xazzabame. Makriin jarri yaadde ni kijibsiifame, osoo dhugaa taate nabiin ajjeefame. Bar wanni ergamaan akka xazzabameef waan biraan seenaa toohiduma hime. Nabiyyiin toohida himurraan deebine, kan rakkoon guddoon san isa qunname. Ergamaa Rabbiitti arra haa hidhannu, tasirraa barbaannu sabaata nuu kannu. Mana abbaan jibbee dheessee irraa fagaate, hattuu eenyu dhorkaa waan fadhe yoo hate? Hawaasuma keenya diin irraa fagaate, tanaafuu aduwwiin nurratti laallate. Eenyu jabeessaa fi waan abbaan tuffate, bakka harke darbee dhiisee biraa kute. Minhaaja gurguddaa dhiisee irraa fagaate, guyyaa fadhe dhiisee guyyaa kaan salaate. Osoo lafaa ka'ee hawaasni dhaabbate, madda diinii isaa qotee barbaaddate. Seera diin Islaamaa way osoo qorate, diin kana nuun gahuuf waan sahabaan taate. Akka taanu beeynaa, sila akkanan taanu, tasirraa barbaannu sabaata nuu kannu. Yaa ummata keenya, ayyoona dhageesse, namni badiin qabu numaaf balleeyse. Ifin hambisu namni ifi if madeeyse, harka isaatiin dhahee ifi if fotteeyse. Hawaasni Islaamaa salaatatti dhiise, kan xalaanni isaa rafuuf irraa dhiise. Way nafsiyyaadhaatu akkana gowwoomse, jireenya duniyaa gaariitti fakkeeyse. Dhiiroo, kaafirtoota maaltu kan yaachise? Hirriiba isaan dhorke halkan qaaxireeyse. Diin kana goggoysuuf hidda isaa buqqise, durii sarraas jarri yoom takka gatteeyse. Hawaasa Islaamaa maalumaan raffise, hulaasaa cufate, diinsaa aladhiise. Salaata jammaatiif jummaaf irraa dhiise, kanaan aduwwiisaa garaa if garsiise. Yaa hawaasa keenya, mee haa if yaadannu, tasirraa barbaannu sabaata nu qannu. Islaama ja'ama kan salaata dhiisu, nama akkanaa kana kan diin arrabsiisu, kan amriin diin isaa takka sayyaachisu, maqaa diin uffachaa kan diinii xureessu. Nama akkanaa kana Rabbi haa sirreessu, aduwwii Islaamaa kan ulaallachiisu. Ifa diin Islaamaa Rabbi haa agarsiisu, makrii aduwwiidha itti haa mul'isu. Mee ifaa beeysisu. Khaaliqni olaanuu tasirraa barbaannu sabaata nuu qannu. Faaruun ta Rabbiiti yoo nammamuu faarse, ummata Islaamaa kan nu taasise. Carraa gaarii kana kan nu harkachiise, ummata ergamaa keenyaa nu taasise. Ummatoota dabran irra nu caalchise, ashrafa khalqiidha ergaa nu taasise. Ulamaa'ii teenya kan umrii dheereyse, kan du'aata keenyaaf da'waa mijjeeyse. Sagaleen da'waa mana hunda geeyse, namuu jalaan bahuu yoo hangamuu dheeyse. Uzriin isan baaftu yoo hammam dhiheeyse, osoo aqlii qabu khadiin lafa dhiise. Uzrii nurraa fixuuf Khaaliqni jabeeyse, sagalee da'waa akka babal'ise. Amma usnee teenye booda maalaa jennu, tasirraa barbaannu sabaata nuu kannu. Gariin nama keenyaa gurrisaa cufaadha, eessaan diin dhagahaa akka waan duudaadha. Jireenya duniyaa godhatee ifaadha, ifirraatti dhiise jiruu aakhiraadha. Mee maal qopheeffatee qaba deebisaadha, guyyaa Rabbal izzaan dhiheeyseef gaafiidha. Dubbii yaachiftuudha. Mee haatti qophooynu, tasirraa barbaannu sabaata nuu qannu. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa mootii olaanuu, qadiir nuu kannite ka akkaan jaalannu. Wallaahi lubbuu teenya diinirraan qusannu, tasirraa barbaannu sabaata nuu qannu. Garii jira ammas ka muka yaammatu, na milkeeysa jechuun haajaatti himatu. Yaa nama muka kortee ifii gadi murtu, maa dukkana deemtaa ifa kanan gartu? Rabbii si khallaqee mootii khalqii guutuu, isa bira kuttee ka makhluuqa yaamtu. Nama qabrii deemu osoo ijaan gartu, khaaliqa kee dhiiftee ka makhluuqa yaamtu. Guyyaa qiyaamaadhaa ka amriin jabaatu, gaafa ambiyoonni nafsii nafsii jettu. Jinnii fi owliyaan ati irra yaamtu, wallaahi siifin himaa waa takka siin tartu. Muudaa fi muudamaan gaafa wal abaartu, gaafa aduun ammaas nama gad dhihaattu. Yaa namni haajaasaa makhluuqatti himattu, akkam tahuu teessaa ka sheekha yaammattu? Najjinaa yaa Rabbi. Waan booda sheenoynu, tasirraa barbaannu sabaata nuu qannu. Uzriin naman baaftu yoo hangam himanne, osoo diin dhageenyu gurrarraa cufanne. Akka waan zalaalam asirraa hin duune jiru, hanga kanaa waan guddoo tassamne. Uzriin takka hin jirtu. Ta gaafa simannu, tasirraa barbaannu sabaata nuu qannu. Nabiyyiin hadiisaan hogguu nuu dubbatu, dirree qiyaamaarraa miila tokkon fuutu. Umrii tee tanarraa hanga gaafatamtu, horii sii kannirraa hanga si gaafatu. Fayyaa sii kannirraa hanga gaafatamtu, waan keessa daleeyde hanga addaan himtu. Ilmii sii kannirraa hanga si gaafatu, waan keessa daleeyde hunda hanga himtu. Uzriin takka hin jirtu. Amma haa qophooynu, tasirraa barbaannu sabaata nuu qannu. Rakkoon teenya guddoon rakkoo hawaasaati, hawaasa dagatee jiru diin isaati. Warrarraa fagaate barnoota amantii, warra karaan beeyne hulaa masgiidaati. Warra hin barsiifne daa'imman isaati, kayfiifuun beeyne waa'ee amantiiti. Yaa hawaasa keenya baradhaa amantii ka'aa wal kakaasaa hiriiraa diinitti. Daa'imman keessanis barsiisaa amantii hulaa barnoota diin kaadhadhahaati. Yaa hawaasa keenya lafaa haa ol kaanuu tasirraa barbaannu sabaatanuu qannu. Yaa Rabbi yaa Allah yaa mootii olaanuu qadiirnuu qannitee ka akkaan jaalannu. Wallaahi lubbuu teenya diinirraan qusannu tasirraa barbaannu sabaatanuu qannu. Namurraa fagaatee amantii islaamaa harka dachaafatee ta'a hedduun nama. Yoom isa yaachisaa yoom diiniif dhimmamaa akkuma harkaa jirru kunoo zabanammaa. Namoonni dhagaha da'awaa ulamaa meeshaa adda addaatiin bakkayyuu himama. Kottu yaa ilma namaa diinirraa hin boonnu tasirraa barbaannu sabaatanuu qannu.